dargaggeessi Oromoo hundi, ummanni keenya hundi kana baree karaa bishina qabuun waan hojjechuu qabnu nuu galee hojjechuun barbaachisaadha waan ta'e. Akkuma kanaan dura dubbanne ergami keenyaaf dirqami keenyas dirqama dachaadha waan ta'e. Eessa jirta maaloo kootu manna wal'aa. Duraan dursine biyya kanarratti nagaa fiduudhaaf Oromiyaa irratti nagaa buusu. Biyya kanarratti jijjiirama misoomaa fiduudhaaf dura Oromiyaa irratti halkanii guyyaa haa hojjennu. Hojiin nuti hojjennu kamiyyuu xiiqiidhaan hojjetamuu qaba. Xiiqiidhaan namni xiiqii hin qabne hammamuu beekumsaaf qabeenyoo qabaate fuulduratti deemuu hin danda'u. Xiiqiidhaan hojjechuu qaba. Akkamitti as geenye ilaaluudha. Akkamitti karaa hammamii bu'aa bayii hammamii tabba hammamii kunneet as geenye kana baruudha. Amma boodammoo fuuldura keenya dirqami jiru maali jedhanii sanammoo baranii sanaaf hojjechuun barbaachisaadha waan ta'eef ummanni keenya hundi kana baree hojjechuun barbaachisaadha. Eenyu olitti immoo muummicha ministeraa haaraa ummanni Oromoo bakka buufatee biyyattii kanaaf gumaache akka ija isaatti kunuunsee bira dhaabatee gargaaree deeggaree yaadaan humnaan beekumsaan gargaaree hoggansi keenya haaraa kun akka inni milkaa'u umurii hoggansa isaa keessatti gaaf tokko illee otoo hin gufatiin akka inni milkaa'u godhuun dirqama nurra jiru waan ta'eef ummanni keenya kana barree hojjechuun barbaachisaadha. Ammaan booda yerootti rafnu miti dammaquu qabna. Dammaqnee halkanii guyyaa yerootti hojjechuu qabna. Yeroo amma booda yeroo kamiyyuu caalaa kan kaleessaa caalaa wal dhaggeeffannee hojjennu. Yeroo kamiyyuu caalaa karaa bishina qabuu fi karaa qaroomina qabuun itti hojjennu gaafata waan ta'eef dargaggeessi keenya ummanni keenya guutuun kana hubatee kanaan akkaataa kanaan hojjechuun barbaachisaadha. Wanti ganda Oromiyaa keessatti dhalattu wanti gadheen tokko ammaan booda dhalattu hunda keenya balleessa. Hojii keenya hundaa baannee asiin geenye tabba meeqa dabarree cirree bu'aa bayii wanxaxaa meeqa keessa dabarree as geenye hin xureessa hin balleessa fafa taasisa. Gatii kaffalame gatii lubbuu gatii dhiigaa gatii dafqaa kaffalame sana gatii dhabsiisa waan ta'eef ganda miti mandara Oromiyaa iddoo tokko keessatti rakkoo wayii ammaan booda dhalachuun irra hin jiraatu. Karaa itti gaafatamummaa guddaadhaan waan hojjennu hundaa hojjechuutu nurra jiraata waan ta'eef ummanni keenya kana hubatee hojjechuu nurra jiraata. Nutis akka mootummaa naannoo Oromiyaatti ergama guddaa qabna. Eenyu olitti waan ta'eef ergama keenya sana barree ummata keenya of cina hiriirsine ummata keenya cina dhaabbanne hojjechuutu nurra jiraata. Ammaan booda boo'uun nurra hin jiraatu. Ammaan booda waa'ee rakkinaa odeessuun nurra hin jiraatu. Ammaan booda fuulli keenya hundi irreen keenya hundi garamitti galagala gara hojii misoomaatti galagaluun nurra jiraata. Gara hojii guddinaaf ta'utti garagaluutu nurra jiraata waan ta'eef gara kanatti wal faana luucceeffannee hojjechuun waan nurra jiraatuuf yeroo keenya ammaan dura darbe kana haala deebisnee itti hojii guddaatti hojjennee yeroo nu jalaa qisaasame sana akkam malleen akkan taaneen yeroo nu jalaa qisaasame sana karaa deebisuu bakka buusuu dandeenyuun ammaan booda hojjechuutu nurra jiraata waan ta'eef miira kanaaf xiiqii kanaan tokkummaa kanaan wal hubannaa kanaan hojjechuutu nurra jiraata jenneeti amanna. Kanaafiyyuu akkasitti waliin haa hojjennu jedha ammas irra deebi'ee ummata keenya sabaaf sablammoonni biyya keenya keessa jiran ummanni biyya kanaa guutuun baga gammaddan baga walumaan gammanneen jedha. Naannoon Oromiyaa Oromoon aadaa isaatiin sirna meedhichaatiin sirna guddifachaatiin orma kansaa godhatee ofitti fudhatee bobaasaa jala galchee kansaa godhatee saba jiraachisuu beeku seenaasaa keessatti aadaasaa keessatti malee saba kan isa kaaniin ofirraa dhiibu miti. Saba kaan kan ofirraa iddoo biraatti miidhu miti waan ta'eef aadaa keenyatti adeemina.
ada kenya tade bin ada kenya raragenye balle sunkam ada kenya raragenye ture sunkam oromian ke sabaf sablemi biye kana ke sejuru kunda amam bodde inni kamiyu oromia ke satti boku gadi kabate sodate birate cinkame kana tijiratu tontain kan amam bodde inni rakkate dobrat gara oromia gara oromot irotti bakatu amam bodde kana fiyu sena ke ne jijiruda ojechun rejra tawante kana fimmo ummata ke ne walin taudan motumman nanno oromia motumman nanno oromia wanti ni hojjetu hunda faida sabakana kwante wan sabakana tau malu falahulla isafidu dandau hunda etun dagati hojjechu amma boda sitifufa kana irra deddebene wal gorsu dafi irra deddebene wal tasau kan barbannus nama berada fetun ta in faida kenya fedi kenya faida kenya faida sabakenya kwante akasitti walubanne walubachisa walgorfacha walbarsisa wojechun nurajrata wante akasitta mambod walin hawjennu ammambod oromian direje kums dire igni tidangala uvi lubun ilmanama ittidarboton tain dire misoma godutun nurajrata kanaf mo wakuma kalesa walin tane arramo dulliken kambirarati tauqa rakina hiku iyum marrati ta utu rajrata miso marrati ta utu rajrata wante arka wal kabanne ta wajjennu jeda esa jirta mando kotu na wallo esa jirta mando kotu na wallo ansi mali dargaggeessa keenya dargaggeessa waan ta'e duwwaadhaaf miti dargaggeessa mul'ata qabu dargaggeessa mul'ata qabu boru hojjetee jijjiirama fiduu danda'u godhuudhaaf nuti waan keessa gallee hojjechuu qabnu hundaa keessa gallee hojjechuun barbaachisaadha waan hojjennee wannoo taanu keessa hunda keessa gallee hojjechuun barbaachisaadha siyaasa keessa gallee barachuu shaakaluu beekuun barbaachisaadha lafakaane hoggana ta undandeenyu biye hogganu biye bushu undandeenyu biye siyaasan hogganam malaf toftaa siyaasni itti hogganam imbeeknu taanan biye bushu undandeenyu hogganu undandeenyu jireenye kenye jijjiramu undandeu indandeu barbaachi saadaku nutimmo wan gade gade te aada gade gade te borunu miidan of kesa basne gatun barbaachi saada innu mi dawante siyaasa kamiyo ato kesa galle baru dura baru shaakalu shaakalu tunurajra baru tunurajra tapasa serasa wahun desa sirriti baru kamna amman barret nungal amman nungallet nun fayyad fayyadamu ndende kubba mila tabachuda fi wanno kesa galle yo goli gashun dandenye te ke sagalu qaba fu mai danno hidate hidanno babbareda hidate yo gali malgo mi lafu furda mal fa fakkatu qabate yo gali malgo gale moame baote dorgomi sana ke sagalu nirenjra dorgome mo argamun klabi sana ke sati sabarbachi satanan dorgoma cimate wahun daniyu tofta tabasanas beke sera tabasanas beke akatti mokubba sana gashes moachu dendo beke sana guttate galutu rajrat guttate galutu rajrat siyasike rakko gudda qab
rakkoon isaa immoo nu bira jira. Siyaasni Oromoo baay'een siyaasa moobii maaliin maaliin miiraan guutamee gaggeeffamu kana keessaa baanee barree nu galeettiin hoogganamuu danda'utu nurra jira. Rakkoo baay'ee qaba waan ta'edha. Nikaan kaan gaafa kaan nagamaan jiraachaa ture gaafa mana farsootti gore gaafa mana maakkaatootti gore sadii ta'e afur ta'e shan ta'e gaafa wal arba boohee fi dhaadate zarraaf jedhee gaafa bo'u gaafachii bo'u kan biran jirra galagaleeyyuu kan hin yaadanne gaafuma walitti dhufu duwwaa immoo zarraaf jedhee immoo gaafachi galagalu qilleensi kan isa balleessu. Akkas ta'uu danda'uun irra hin jiraatu. Yoo hojjenne bifa guutuu ta'een hojjechuu beekne nu galee yeroo kamiyyuu immoo otoo hin dagatiin waan hojjechuu qabnu achi keessatti nu galee beekumsaan hojjechuu danda'u nurra jiraata. Abaluu akkas nu godhe abaluu moohamaadha jechuudha. Defeated moohamne irraa jechuudha. Akkuma abaluu sana maaliif hin xabanne nuti? Akkuma abaluu xabatee goolii gashuu sana maaliif hin gashine nuti? Maaliif hin laallu sana? Tapha dadhabne moo? Humna nu dadhabe moo? Humna nuu bee taanaan nyaachuu humna godhachuu shaakalu. Malee erga taphachuun keenya dirqama ta'e siyaasa immoo cinaatti gannee cinaatti abbaan abaluu waa gaaf tokko nuu deebisuu danda'a jennee ilaalaa abadan dhufuu hin danda'u. Yoo keessa galtee taphattee faayidaa sii maluu danda'u qabsoofte yoo ofii fidachuu baate eenyuyyuu hamma kana gumaa tokko sii fiduu hin danda'u. Nuu fiduu hin danda'u. Kanaaf akkuma sakaan inni taphatu sana taphataa gahumsa qabu taate keessa galtee taphattee faayidaa kee mirkaneessifachuudha. Eegsifachuudha. Karaan biraa hin jiru, falli biraa hin jiru, tooftaan malli biraa hin jiru. Inni kaan kaan taa'ee ilaale, inni kaan immoo isaa mijeesse, itoo akkas nuu gootani maal ta'a? Kana maaliif nuu hin goone? Innoo eenyu? Hin hojjetu inni? Dirqama maalii qabanne akkas godhee kana fidii jedhamu sun harka nama biraatiin abidda qabachuun bi'aluunis nuun hin fayyadu deemee yoo abiddas ta'e waliin qabachuu. Yoo kana ta'e waan yaadnu sun kan nuu guutuu danda'u an dargaggeessi kun kan nuu baruu qabnu immoo kanadha. Eenyu olitti kan nu fayyadus isin waan ta'eef. Isiniinis fayyada biyya kanas fayyada waan ta'eef kana baruun barbaachisaadha. Waa hunda keessatti hirmaattanii eenyuufiyyuu eenyu wanti nuyi dhiisnu hin jiru keessa gallee gabaa hunda keessatti argamuu qabna. Gabaa hunda keessatti gabaan nuyi tokkoof laganne irraa hafne irraa dhaabbanne dhiisnuuf hin jiru gabaa hunda keessatti daldaluu qabna. Daldallee keessatti karaa bu'aa argachuu dandeenyuun hojjechuu qabna. Dargaggeessi kun kana transformation Oromoo political transformation finna taanaan kanadha kan nuti godhuun nurra jiraatu akkasitti kan nuti deemuun nurra jiraatu.